Ma huwa sirrul aziimu fi laylati nisfi min sha'baan? Iccitiin guddaan, misxirri guddaan halkan gaafa sha'baanaa 15 maaltu jira? Na'am wallaahi fiihaa sirrun aziim laa ya'lamuhaa kathiirun minan naasi. Halkan gaafa sha'baana 15 iccitii guddaa, misxira guddaa namni baay'een hin beeknetu jira. Falhadiisu rawaahu imaamu Ahmad wa Tirmizii wa hassanahu al-imaamu al-Albaanii rahimahullah. Inna Allaha sayaxxali'u calaa khalqihi laylata nisfi min sha'baan. Rabbi subhaanahu wa ta'ala hadiisa hasan ta'e keessatti Rabbiin keenya halkan gaafa 15, halkan gaafa 15 sha'baana 15 maal ta'a? Kara khalqii kanatti mul'ata jedhan. Fayaghfiru li khalqi, khalqii hundaafuu, uumama isaa waan ta'e hundaafuu dhiifama godha jedhan. Eenyuuf malee? Illaa mushrikun wa mushaahin wa fi riwaaya illaa qaatilun.